Baga ayyaana du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos keessan du'aa ka'uun ayyaana aarsaa ta'uu cichoominaaf abdiiti. Kan yakki addunyaadha. Kan aarfame garuu Kiristoos ture. Kan balleesse ilma namaati. Kan beenyaa baase garuu Kiristoosidha. Abbaan idaa namadha. Kan kaffale garuu Kiristoosi. Duun Kiristoos tokko fayyisuuf kaan ammoo barnootaaf namoota hedduuf jedhamee aarsaan yoo hin kaffalamne hedduu fayyisuun hin danda'amu. Biyya, uummata, fira baraaruun yoo barbaachise aarsaa kaffaluun ni barbaachisa. Kiristoos jecha qofaan hin dubbanne fannoorra ooluun jaalala isaa gochaan mul'ise. Ofiisaa araarsaa, ofiisaa araaramaa, ofiisaas aarsaa araaraa ta'e. Har'a Itoophiyaa kan jaallatu hundinuu aarsaa ta'uuf kan qophaa'e ta'uu qaba. Aarsaa kanneen biroon imaluu yoo ta'e warri ooriitis akkas godhaniiru. Hoolota kumaaf re'oota kuma aarsaa dhiyeessaa turan hin taane malee biyya baraaruun kan danda'amu kanneen biroo aarsaa dhiyeessuun miti. Of aarsaa taasisuudhaan malee humna yeroof beekumsa ofii aarsaa taasisuudhaan ulfinaaf fedhii ofii aarsaa taasisuudhaan biyya baraaruuf gara laafina araaraa fannoo mariitti gad of deebisuun of aarsaa taasisuun ni barbaachisa. Fannoon dhiphina, arrabsoodha, reebamuudha, gadi deebifamuudha. Ofii keenya daandii araaraaf nagaaf yeroo qopheessinu namoota hedduu biraa arrabsoo abaarsaaf dhiphinni nu eeggata. Kan nu baasu garuu Liitoostiraa hanga Qaraaniyooti fannoo Itoophiyaa baachuudha. Ka'umsa Itoophiyaaf jecha fannoo ishee baachuudha. Du'aa ka'uun cichoomina booda injifannoo dhufuudha. San dura murtii waloo qaba, ceephoo qaba, reebamuu qaba, daaruu qaba, ganamuu qaba, aduun dukkanaa'uu, jiini dhiiga uffachuu, urjiin harca'uu qaba. Kana hundumaa keessatti garuu Kiristoos akka hoolaan namoota rifeensa irraa muran fuulduratti callistuutti callise. Kaayyoof jecha dhiphina sana hundumaa obse. Ilmaan namaaf jecha hunda osoo danda'u cichee imala isaa itti fufe. Biyyi cichoomina barbaaddi. Dhiphinaaf ceephoo fuuldura cichanii dhaabbachuu, arrabsoof tuffii fuuldura cichanii dhaabbachuu, beektonni akka biiftuu yeroo badan, kabajamtoonni akka urjiitti ilaalaman yeroo harca'an cichanii dhaabbachuu, kanneen waliin turan sodaatanii fi bitamanii yeroo nama ganan cichanii dhaabbachuu biyyi ni barbaaddi. Kanneen cichoomina qaban biratti ka'umsi Itoophiyaa dhiyoo qofa miti kan mul'atudhas. Du'aa ka'uun abdiidha. Qormaanni akkuma darbu abdii namaaf kenna. Nama jimaata argeef dilbanni waan dhufuun fakkaatu ture. Mallattoo cufame sana namni arge waan banamu ittiin fakkaatu ture. Dhagaa awwaala sanarra ture namni arge waan ka'u ittiin fakkaatu ture. Nama dukkana sana argeef ifni fagoo itti fakkaata ture. Wanti hundinuu garuu garagale. Gooftaan seenaa sana jijjiire. Abdiin keenya balbala dura jira. Jimaata irratti dilbatanii argina. Du'aan gamatti jireenya, awwaala darbinees du'aa ka'uu kan ilaalludha. Abjuu qaqqabatamu mul'ata ifaa qabna. Kanaafuu socho'ii qilleensaaf dha'aan galaanaa nun dinqisiisu. Har'i boriif duuti du'aa ka'uuf iddoo akkuma gadi dhiisu kan beeku kan amannudha. Ka'umsa Itoophiyaaf kan carraaqan hedduudha. Yeroon dhukkubbii sun darbaa jira. Amma jimaata gara waaree boodaa jirra. Guyyaa callisaa booda ka'umsi Itoophiyaa ni dhufa. Kanneen deeman keessaa hedduun ni deebi'u. Kanneen dogoggoran keessaa hedduun dogoggora isaanii ni hubatu. Kanneen jimaata bu'aa tokko malee wacan ni saalfatu. Kanneen murtee kennan ni gaabbu. Kanneen wal'aansaan ni bittinnaa'u. Eegdonni iddoo awwaalaa ni rifatu. Itoophiyaan garuu ka'umsa hin hafne ni kaati. Du'aa ka'uun Yesuus Israa'el keessaa akkuma addunyaa guutuutti mul'ate, Itoophiyaanis addunyaa guutuutti ni mul'atti. Ayyaanni du'aa ka'uu kan nu barsiisu kanadha. Itoophiyaan tattaaffii ijoollee isheen kabajamtee fi sodaatamtee bara baraan haa jiraattu. Uumaan Itoophiyaa fi ijoollee ishee haa eebbisu. Eebila 11 bara 2017.